Keenya salawaatullaahi wasalaamu alayhi dhaamsa nuu godhe. Yeroo sahaabaan isa gaafate, "Uusiinaa yaa rasuulallah, ka'annahaa maw'izata muwaddi'in fa'uusinaa," dhaamsi kee har'aa kun dhaamsa dhaammannoof fakkaatti, gorsi kee har'aa kuni mee nuu dhaami jedhanii hoggaa sahaaban gaafatan, Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, "Uusiikum bitaqwallah," aboo sodaa Rabbiitiin isinii dhaama jedhu. Akkuma san, obboleeyyan iimaanaa, sodaa Rabbii qabaachuun nurratti haa jiraatu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Yaa warra Rabbitti amantan, Rabbiin keessaa khassaseet uumaa isaa hedduu qaba. Hedduu keessaa warra isatti amane maqaa dhahee dubbiseet, isin warri natti amantan, ittaqullah, Rabbii keessan sodaadha. Anaa Rabbii keessan ta'e ka isin gammachiisu, ka isin rifachiisu, ka isinii kennu, ka isin dhoorgatu, Rabbii kana sodaadhaa. Haqqa tuqaati, haqa sodaa Rabbii kana sodaadhaa. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ajaja Rabbii jala butamoo haala taataniin malee duuti ka isinitti hin dhufne nuun jaa Rabbii nu khalq. أمة الإسلام، tuuta islaamaa، إن يومكم هذا يوم سرور وبهجة. Guyyaan irraa guyyaa gammachuudhaati, guyyaa gammachuu guddoodhaati, guyyaa dasdasiidhaati. هذا يوم عيد الإسلام. Kun guyyaan irraa guyyaa ciida islaamaati. إن الأعياد هي شعائر الأديان. Iidowwan mallattoo gartee amantoota hedduudhaati, amantoota hundaati. يقول النبي صلى الله عليه وسلم، نبيين keenya akkana jee, ragaa rahmanni isarratti haa jiraatu: وإن لكل قوم عيدا. Ummata hundaaf, uumaa nu dura dabritee fi taarra jirtu hundaaf guyyaa bashannanaatiitu jira. وهذا عيدنا. Guyyaan irraa guyyaa ciida islaamaati. رواه البخاري. معاشر الإسلام، tuuta islaamaa، إن العيد، ciida jechuun kun bar ciid، سمي عيدا، ciida jedhamtee yaamam، لأنه يعود ويتكرر. Waan yeroo hedduu sirratti amata hunda keessatti sirratti deddeebitu. والأعياد قديمة. Iidowwan nu duratti, amantii tana duratti illee hedduudhaatiitu ture. في الأمم، ummata nu dura dabreen keessatti, ummata nu dura dabrellee guyyaa ciidaa ka isaan godhatan, ka isaan keessatti bashannanantu tahee ture. لكل مناسبة كبيرة. Waan yeroo barbaachiftuu taate hundatti ka isaan guyyaa bashannanaa godhatanii itti ciidattu iida islaamaa tana duras ture. يجعلون عيدا، ka isaan ciida taasifatan، يعيدون فيه تلك الذكرى. Yaadannoo guyyaa guddaa isaanii saniif ka yeroo hedduu itti deddeebi'antu dabre. ويظهرون فيها أنواع الفرح. Ka mul'isan duuba guyyaawwan san keessatti gosa gartee gammachuu hedduu، والسرور، dasdasii ka heddummee ka gartee mul'isan guyyaa akkasiittu nu durattiis dabre. ولكنها أعياد من تلقاء أنفسهم. Ciidowwan akkasii ta isaan warra nu dura dabree sun ciida isaan ummatan lubbuma isaaniitirra. وأمد الله أمة محمد صلى الله عليه وسلم، ربي نبدأس أمة نبينا محمد، بعيد الفطر وعيد الأضحى. Ciida gartee soomanaatii fi ciida qalmaa tanaan Rabbiin nu badhaase, badhaasa guddaa nuu kennu. Ciida guyyaa keessatti qalnuu tana, ciida guyyaa keessatti dhabaa keenya nyaachifnu, eega ciida guyyaa keessatti gartee rakkataa keenya rakkoo baafnu, ciida akkasiin Rabbiin nuu kennu. وتتوسعون فيها بالمباحات. Ciida kana keessatti kabashannan waan Rabbiin karaa nuu godhee halaal nuu taasise nyaannee dhuguudhaan, obboleessa keenya nyaachisuudhaan, wal gammaduudhaan, wal gammachiisuudhaan guyyaa akkasiisan Rabbiin nuu taasise. ويتقربون إلى ربهم بالطاعات. Rabbii keenyatti akka dhalooynuuf gama Rabbii keenyaa cibaadaadhaan tanaaf Rabbiin karaa nuu taasise. شكرا لله تعالى، Rabbii keenya galatoonfachuudhaaf، على ما أنعم عليهم به. Akka Rabbii keenya galatoonfannuuf qananii Rabbiin nuu taasise irratti. Min tashiili siyaami Ramadaana fil fixr. Iida soomanaa keessatti nuu laaffisuu Rabbiin Ramadaan nuu laaffisee keessa dabarreef Rabbiin karaa nuu taasise. Wattaqarrubi bibahiimatil an'aami fil udhiyya fil adaahi. Iida har'a keessa jirru tana keessatti qalmaan akka Rabbii keenyatti gama Rabbii keenyaa dhalooynu. Saniif Rabbiin nuu taasise. Wa shara'a lanaa Rabbunaa jalla wa alaa karaa nuu taasise Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa karaa Rabbiin nuu taasise. Maal karaa nuu taasise Rabbiin? Zikrii heddummeessuu ummata Islaamaatiif iida tana keessatti takbiirtaa heddummeessuu, sadaqaa heddummeeffachuu karaa nuu taasise. Akkuma san waliin qabamuu salaataan karaa nuu taasise. Fi haadayni al-ciidayn, ciida tana lamaan keessatti takbiirtaan guddisuu, salaataan guddisuu, kana duuba Rabbiin karaa nuu godhe. Wayatawaasaluun, akka rahimummaa teenya maxxanfannu, rahimni akka wal gargaaru, akka wal ziyaaru, akka wal gammachiisu, kana Rabbiin karaa nuu godhe. Wayuhanni'uun, akka gartee wal gammachiisan, wal hammatan, dhiirti ka wal hammattu dubartiin akka mataa ifiiti wal hammattu, baga Rabbiin ittiin sii gaye jedhanii, kana Rabbiin nuu godhe gariin keenya garii akka gammachiisu. Fayatahaabbuun, akka wal jaalannu, walitti dhufuun, wal bira dhufuun, wal gargaaruun jaalala waan uumtuuf akka waa gartee waan wal nu jaalachiisaa Rabbiin karaa nuu taasise. Wayata'aalafuun, akka garaa walii laafnu, akka walitti maxxannu, kana karaa Rabbiin nuu taasise iidowwan teenya tana keessatti. Ikhwatal Islaami wal Iimaan, obboleeyyan iimaanaa, walaysa al-iidu man labisa sawba al-jadiid, iida jechuun huccuu haaraya kaayachuudhaa miti, walaakinna al-iida man khaafa yawma al-wa'iid, iida jechuun guyyaa boruu ka fuula Rabbii dhaabbannu san sodaatu. Wa'lamuu, Beekaa, annahaa tamurru bikum awqaatul fadaa'il, yeroon hundi dhuftee nurra dabarti yeroon sadarkaa qabdu gurguddoo hunda Rabbiin keessa nu jiraachisee umrii nu kaayee keessa dabraadhaa jirra. Wa mawaasimul khayraat, yeroowwan kheyrii hedduu keessa dabraadhaa jirra. Fassa'iidu milkaawaan namaa man tanabbaha, nama dammaqe duuba yeroo fadiilaa qabdu san keessatti, wastafaada minahaa, isirraa ka bu'aa buufateetiitu milkaaye jedhama. Akkanumatti huccuu gaarii uffannee dhufuudhaa miti. Guyyaa biraa ka quba hin qabne, ka gama Rabbii keenyaa yaadannoo hin qabne guyyaa kana huccuu addeeffachuudhaa miti. Qaama dhiqachuudhaa miti. Yeroo biraa Rabbii keenya wajji jiraachuudha milkii jechuun ka dubbatamu. Washaqiyyu hoongawaa namaa jechuun man ghafala anahaa nama kheyrii Rabbiin nu milkeeyse tana kanarraa hoongaye, wa dayya'a nafsah lubbuu isaa goddaye, kamaa qaala nabiyyunaa Muhammad aleyhi salaatu wassalaam akkuma Rasuulli keenya jee nagaa rahmanni isarratti haa jiraatu, alkayyisu man daana nafsah wa amila limaa ba'da almawt, collee namaa jechuun, beekaa namaa jechuun nama lubbuu isaatiif tattaaffii godhee lubbuu isaa kheyrirratti tiiyse, waan boru isa fayyadu ol kaayate ja'a. Wal aajiz, Darreen namaa hoongawaan, man atba'a nafsahu hawaahaa, nama lubbuu ifii hamtuu jala oofe, fedhii lubbuu isaa jala oofe, wa tamannaa ala Allaahi al-amaaniy, akkasiin wajji Rabbi nagaa na godha jechuu nama yaadu, nama sani darreen namaa. Cibaadallaah, gabroottan Rabbii, tadhakkaruu man sallaa ma'akum, mee yaadadhaa nama isiniin wajji amata akka har'aa salaate, ka har'a bakka tana hin jirre, wa fii misli haadhal yawm, Guyyaa akka har'aa kana nama isin keessa jiru hu duraan kaleedha isin wajji jiru ka har'a isin wajji bakka tana hin dhaabatin hedduu yaadadha. Iida dabarterra rahima keessan haa ta'u, ollaa keessan haa ta'u, shariika kee haa ta'u, muslimtoota waliin ibaadaa gootan irraa haa ta'u, nama hedduu isin biraa dabre. Qaddamuu min al-a'maal ka waa takkallee lafaan ka waa takkallee fudhatanii hin dabrin waan dalagatan malee. Walam yastasxibuu, ka fudhatanii bakka tana irraa hin deemin, siwaa maa qaddamuu, waan dabarfatan malee waan takka sinqii harka fudhatanii kan deemin dalagaadharra. Wa tarakuu dduur, mana ifii akkuma cufaniin ka biraa deeman, qallaa ifii yoo qabaatan keessaa buusan, diinaggee yoo qabaatanillee jala hin deemin, lam tanfa'uhum minal mawti amwaalun walaa junuud, Diinaggee fi qeeyroon inni qabu, gareen inni qabu takkalleen ka isa hin fayyadin, walaa husuun, dallooyni mana isaa, gibbiin mana isaa takkalleen ka isa hin fayyadin. Hedduu warra deeme mee yaadadhaa, warra akkas keessaa deeme, walaa yanfa'uhum indallaahi maalun walaa banuun, ka isaan hin fayyadin ilmaan isaaniitii fi diinaggeen isaaniitillee. Illaa man ata Allaaha biqalbin saliim, nama qalbii qulqulluu taateen Rabbii ifii bira dhaqe yoo taate malee. Ummata Islaamaa, obboleeyyan kiyya, warra Rabbiin iida tanaan gahe Rabbiin baga isin taasise. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Rabbii kalee bonaan jum'aa nu salaachisee har'a rahmataan nu salaachise. Alhamdulillah. Mee Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yaa Rabbi galanni keeti. Alhamdulillah. Rabbii keenya si galatoonfanna. Kalee bonaan nu salaachifte har'a gannaan nu salaachifte. Alhamdulillah. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا، اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما اخرنا وما اسررنا وما اعلنا وما انت اعلم به منا، انت المقدم وانت المؤخر، لا اله الا انت، سبحانك انا كنا من الظالمين، لا اله الا انت، سبحانك انا كنا من الظالمين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.